Assalaamu alaikum tujjaara keenya, tujjaara Ajaawe. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gattaay. Tolee, dubbadhu, maal haajamtee dhufte? Laal tujjaara kiyya, nashiidaa takkaan baasuu deema. Galatoomi yaa Rabbi, galanni keeti ja'u takkaan baasuu deema, sponsor naa taata jeetiin dhufe. Bar ati galata hin qabdu. Wayii galata qabda. Ammaan duraas kaniin an liqii dila san sirraa kafalee manallee si ijaare. Gaafa interview TV irra dhiyaatte san wayii galata kiyyallee dubbatte. Ha? Tujjaara kiyya, tujjaara Ajaawe, dubbii irraa taa'i gaa. Maallaqa naaf baafte. Rabbiin dasa jechaa godhee siif haa deebisu. Riskii riskii gubbaan si haa dabalu. Addunyaa akhira si haa gammachiisu. Tujjaara Ajaawe, ammallee Rabbi si haa ajeesu. Naaf jiraadhu jee du'aa isiin goone. Hanga naa achi maal feeta? Moo akkaaniin tasbii qabadhee hoggu galatoomi, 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 galatoomi jedhee si galateeffadhu feete? Ah? Maali hanjamaa naa godhuu dhufte? Numa quufte akka. Alhamdulillah, kana quubse hawaa hunda naa kannee, fayyaa naa kannee, galatni isaan badin. Ati immoo tujjaara Ajaawe, amma dhugaan ajaawa deemta, laal. Likkitti ajaa dhugaa sana. Maal jechuu keeti aboo? Ati mana san kanaa jaarte namni naa arkuu fi namni naa faarsuuf yoo kanaa jaarte taate, hojii kheyrii ta'e kasaarte jechumaafi. Narraa bahi amma, nama galata hin qabne, nama waa isaaf godhe ka dubbatuu qaanfatu. Niin baha gaa, jannatarraa na baafte si fakkaate, baasa sitti haa baasu. Mana na harka na harkaaf naa jaarte saniis hagaf hagaftaa fidii kootuu jiisi ala galeetii yaa Allah jedhee jannatatti mana jaarradha. Ni beeytaa, dalagaan Rabbii jecha qulqulleessanii dalagan ni urgoyti. Taan immoo ni ajoyti. Ati maleekaan kheyrii fi sharrii katabduuhu ajaa dalagaa teetirraa funyaan qaqqabattee taa'uu hin dhabdu. Ee miskiin, ati akhiratti maal taata ni beektaa? Miskiina Ajaawe. Ati amma addunyaatti tujjaara Ajaawe, akhiratti immoo miskiina Ajaawe taata. Ha dalagaa isaa Rabbiif jecha qulqulleesseen dalagetin kolkolow sirratti haa ooltu. Nagayatti, miskiina Ajaawe. Bro, jireenyi girgir girgireeshin natti tahe, haala kanaa yoo itti fufe maraachuu kiyya. Obsi ni dabarti, inna Allaha ma'a saabiriin. Hanga yoomiin obsa, obsa fixadhe. Laal, ganama nin ka'a, force nin kora, force tak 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 jechaati bika dalagaa mana oofcoo na geessiti. Achiis guyyaa guutuu bak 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 godhaatiin midhaan daakaa oolee halaaffate kun halkan gala. Halkan hoggaan gale jaartiin tiyyaa maraka bule ibiddara keessee tak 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 gootee naa kaniti, nin nyaadha, gadin ciisa. San boodaas jaartiin tiyya qamahaa bulti, shiishaa na gubbaa qur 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 gooti. Mataa shak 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 na ta'e. Meegaa duuba akkamiin taha maraachuu kiyyaa barana? Jireenyi faabrikaa sitti heekaa kolkoloo. Gurbaa, gorsaa ajaa'ibaa takka si gorsuu. Boodullacha, fayyaan qabdu, eessan na beeytaa na gorsitaa? Namuma hin beeyne karoora qabdee gorsitaa, na duraa eegi, firaan deema. Nama hin beeyne hin gorsan kitaaba kamtu jee? Ani bikkaan deemee hundatti dardara waan isaan fayyaduun isaan barsiisa. Haaya, mee na gorsi dullacha, maal na gorsita? Awway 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 awway. Dullacha maraata akkam godhatta? Maraataa sii miti, naatuuf hin jee, silaan hin taphanne wayii naan jettaa? Ee, dhugaa keetii hin je'u, akkas godhannaaniin siin je'e. Laal ilma kiyya, gawwaan gochaan si madaala, namni ayilii qabu immoo sammuun xiinxalee si laala, tana hubadhu, nama ayiliidhaan gaqqabee laaluutu irra caala. Laal ilma kiyya, addunyaa kanarra hayyuu baay'eetu jira, ka gochaan nama gorsu, ka gawwaan gocha isaas laalee arrabsu. Namni ayilii qabu jarjaree naman faarsu, namaas hin arrabsu. Ati nama ayilii qabu ta'i, hin jarjariin, waan siin hin galle bira kuti. Fixadhe. Sheekha, assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sheekha, gaafii takka si gaafadhu. Tole, na gaafadhu. Sheexaanni ilkee meeqa qaba? Yaa gurbaa jallaa, sheexaana siitu afaan wajji banaa oola. Ammaan na biraa godha. Tanaatummaan naa deebisi. Ka sheexaanni flow godhee flow back deebiseef sihi, gaafii tanaatummaan nu deebisi.